Ashama harka fuune daawwattoota Abdii Miidiyaa 12 kan aan waliin argamu obboleessa keenya Bariisoo jedhama. Atnaaf jedha peejiin tiktookii isaa hundumti keessanuu seentanii fi akka fooloo gootan akka guddiftan asumaan dhaamsa koo dabarsaa. An ammoo yuutubeeriidha. Yuutubii dhiyoo jalqabee jira. Yuutubiin koo Abdii Miidiyaa 12 jedha. Marree hundumti keessanuu seentanii Oromoon miiliyoona 70 olii hundumti keessanuu akka seentanii na jajjabeessitan akka na gargaartan asumaan kabajaan isin gaafadha. Hundumti keessanuu bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u. Ulfaadhaa kabajama guddaa isin jaaladha uummata Oromoo. Ashama harka fuunee daawwattoota keenya kabajamtoota keenya jedhaati. Inni na waliin argitan Abdii Miidiyaa 12 jedhama. Yuutuubariidha. Hundi keessanuu akka subscribe gootanii fi dhiyeenya ji'a lama ta'eera orga jalqabee kana waan ta'eef hundi keessanuu subscribe godhaa fi like godhaa fi isiniin jedhaara. Akkasuma ammoo anis maqaan koo Bariisoo jedhama. Garuu ammootu maqaan tiktokii kiyyaa maal jedha? Ati Naafi jedhama. Hundi keessanuu deemtanii followers akka jettan barbaada. Like akkasuma commenti akkasuma ammoo share copy link akka naa gootan barbaada. Hundi keessanuu galatooma naa jiraadha ulfaadha. Isin jaalan. Isin jaalan.